Kee dhaga'uuf gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaattiin si amanu, laphee koo naa banee akkaattiin si hordofu, jecha kee dhaga'uuf gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaattiin si amanu, laphee koo naa banee akkaattiin si hordofu, jecha kee dhaga'uuf gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaattiin si amanu, laphee koo naa banee akkaattiin si hordofu. Cubbuun addunyaarraa wiinaa waraantee lubbuun koo dadhabdee yakkiitti baay'atee daandii keerraa maqee bitaarra gooriraa ifaa kee na ergee na deebisaa diraa, ifaa kee na ergee na deebisaa diraa, jecha kee dhaga'uuf gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaatiin si yaadadhu, laphee koo naa banee akkaatiin si hordofu. Cubbuun laphee kootii baay'ee naatti ulfaate muka bilis godhaa kufeera sodaadhe. Waaqa qulqullotaa ati eeginaa tiksi, yommuu dhufaatii kee gammachuun naasimi, yommuu dhufaatii kee gammachuun naasimi. Jecha kee dhaga'uuf gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaatiin si amanu, laphee koo naa banee akkaatiin si hordofu. Yaa Yesus gooftaa koo, yaa abbaa jireenyaa, kan si qabaatellee yoomuu ni jiraata. Ati na gargaari akkaan si kadhadhu, si nyaadhee si dhugeen akkaan siin jiraadhu, si nyaadhee si dhugeen akkaan siin jiraadhu, jecha kee dhaga'uuf gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaatiin si yaadadhu, laphee koo naa banee akkaatiin si hordofu. Yaa Yesus gooftaa koo, yaa abbaa jireenyaa, kan si qabaatellee yoomuu ni jiraata. Ati na gargaari akka si kadhadhu, si nyaadhee si dhugeen akkaan siin jiraadhu, si nyaadhee si dhugeen akkaan siin jiraadhu, jecha kee dhaga'uu gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaattiin si yaadadhu, laphee koo naa banee akkaattiin si hordofu, jecha kee dhaga'uu gooftaa koo adaraa laphee koo naa banee akkaattiin si amanu, laphee koo naa banee akkaattiin si hordofu. Waaqayyo kadhannaa keenyaa, galata keenya hundumaa nuuf hasimatuu. Hunda keenya gaa sagalee jireenyaa hunda keenyaan nu dhaggeeffachisiisu.